Naa zorrabde. Ay ilmootiyaa. Way dhiira tana waan biraa waan waan isa yoo argatan irra waan godhan jechuudha. Funyaan tokko keessi caballaqa maal jala taate. Maali namni akkana namni yaada namaan hubanne. Kaamila jedhaatu maal ola kaamila maal. Keessa jira nama addaan baasu. Dhuma kaamilaa dheettee lakkoofsa naaf kennite lakkoofsisii. Isii haqara aqaru jinniin maal gootiin haqara aqarte. Isa bakka kaalsii jiru. Gabboo barbaade nama. Maa waan akkana ta'e isin jedhi himi. Atiin tun ta'a. Alhamdulillah jedhama qulqulleessu. Eenyu? Eenyu? Barsiisa? Maali suuqii cuftee mana heetarra? Har'a moo? Har'i surprise addaatu harkaa si qaba. Maal jettee? Mufaajaa addaatu harkaa si Mufaajaa qaba. qamaali ka suuqii si cufsiisee maal qaba? Kootti itti hima. Maal maal mufaajaa maal ta'e? Maal? Waan takkaa dhageessee bartee lafee hin baane. Meetiri mufaajaa? Mufaajaa moo? Itti hin barbaadin. Maal? Itti barbaadin. Ilmoo! Ilmoo kiyya dhugaa jetta. Ilmoo meetire. Ilmoo meetire. Yoo margame. Jechuudha. Naa zorrabde. Ilmoo tiyyaa. Waan akkana gammadu seena daandii gammadda. Maal hin gammanne waan tokko guddaa sana argeeni. Maqaan isaa ilmoo keessatti barnoota tura. Yoo ta'a. Ani tokkichi lama ta'e tura. Fayyaa qabdu. Si waliin beekataan. Maaliif hin gammanne? Hin beekne qaba. Sanyii kiyyaa mi? Zari kiyyaa? Ija kiyya ija kiyya ija kiyya ijaan agarsiisa jechuudha beek. Ija kiyya maaliin argin jasi? Muraan argin jama? Ija ijaan argee jedhame. Ija kiyya ijaan nam mul'isu jedhamu guyyaa xiqqoo. Baatii beek. Baatii lama naan jedhe isaa miti. Baay'ee bareeda galatame. Yaa jaartii ta'e qaali ammarraa kaasee kalaas. Suura keessa si dhaabatu dalagaatti kallee olii gadi dalee tole. Hojjettu mana siif. Naafi ta'u jettu? Mana siif. Atiin bar rabbiin alhamdulillah jaarsa akkana akka yaada hunda namaa hubatu naa kennuu isaatiif hedduu isa galateeffata. Hojjettu mana siif waa takka hin jiqqamne takka rakkati waa rakka tokko hin jiru. Ilmuma kiyya seera. Nyaachisi. Haga ammallee taatu dalaguu danda'u maali? Waan dalaguu hin danda'u. Waan takka dalaguu jalaa mila magaalaa akka rakkati. Anatu warra dallaantitti bilbilee siif ibsise har'an tana hojjettu siif ibsise tole. Tole. Suuqallee ana banaadha. Ayyee. Har'a laala ajaa'iba gurguraa kan gagabu. Hojjettu dharma siif har'a akka mirqaanaa kana ajaa'iba gurguraa. Rooza, Rooza itee maqaan keessa ee maqaan kee Roozaadha. Argitee miree manni kiyyallee mana guddaa miti namnillee nama hedduu miti dalagaa hedduu hin jirtu. Anaa fi jaarsi kiyya qofa namni hedduun mana keessa jiru. Sitti himtee namitti hin tadallaalaa tasii hiddisan. Natti himtee nyaata nuti nama lama qofa si wajjin nama sadi qofa namni mana kana keessatti waan nyaatu waan ta'eef ani suuqii keessa oola. Ammaa rakkina hin qabu bakka yoo feete gisee sa'aatii misaa barbaadu nu wajjin suuqa nu wajjin dhayixa. Na gargaartaa sa'aatii sitti toletti sa'aatii sitti hin toletti nuti immoo ati. Ati heerumtee jirta biyyatti jaarsa qabda? Hin qabu. Jaarsa qabdu? Baay'ee bareedaadha. Akkitti dura si argeen nama gaarii nama nagaa wayii na fakkaata. Ati akka dalaytuu mana keenyaa osoo hin ta'initti akka yookaan obboleettii tiyya akka hiriyaa tiyya akka nama hundarraa ofitti si aansee si ilaalu si waan ta'eef akka mana keetiitti ilaali akka mana namaa akka nama dalaytuu dalaguutti if ilaali. Garuu waan mana keessatti barbaadu waan akka saamunaa qibaatii waan dibattu waan hundaa natumaan irraa si bitaa damuusa keetirraa si jalaan tuqamu jechuudha. Baay'ee galatuma obboleettii galata guddaa qabda. Homaa rakkina hin qabu. Atuma anaa fi atuma walii galtee haa qabaannu malee ka waan biraa waan hundaa irratti dhiisa. Hey Rosa. Hi. Salaam. Waalaikum salaam. Taa'e Muktaar. Akkam? Nagaami? Ayya. Obboleessa kiyya Muktaar jedhama. Akkam walii galtanii? Bareeduudha. Sirri walii galee. Kanas shaayii ni fidee dhufa. A'aa shaayii nuuf fidini. Ati manaaf keessummaadha. Amma natu iyyuu Yaa kan rakkoo fida. qaba achumaan hin baradhaa taa'e. Ammumaa moo? Mucayyoo nama gaarii jette. Ee haala nama gaariidha. Mucayyoo akkuma xixiqqoo dhuftee jira. Waan akka jiru jaarsa qabdi. Jaarsa qabdu. Hin heerumne naan jette gaafadhee jira. Hin heerumne jaarsa hin qabdu hin jiru. Kanaaf sun jettii tun siin mana kanaan taatu baasa. Akka maaliif garuu? Hin bareeddii siin jedha. Jaalate dhiiroo mucaan takkittuma argee mucayyoo irraa qabamuuf ta'e na fakkaate. Mucayyoo illee nama gaariidha yookaan. Ayyee. Maali? Akkasan asii jira eeganii heerumin ofirraa baasu. Dalagaa mana kanaatti hin taatu. Akkam dalagaa mana kanaatti? Hayyee maraafuu eega jette rabbi keerii haa godhu. Hayyee eega sii taate rakkoon qabu maal ba'a. Hayyee. Maal obboleettiin teetuun gowwa waan takka hin beektu. Amma jettee akkana bareedduu tana yoo arge jaarsi siin jaalata. Qaxxitaa isii fuudhee isii tana ari'u. Ani simaa fi waan ofii jaaladhu faana seetisi. Muktaar, na dubbisu jirta maal jechaa jirti? Hayi ani homaa takkaa dubbataan jiru. Homaa dubbachuutti hin jirtu? Kanuma silkii asirratti maal Marhaa. Facebook arge waa wayii dubbiseetiin gungumaa irra akkas. Shaayin hin danfine. Danfisu jirti shaayii danfisu jirti. Dubbisu jirta. Lama fidde sira osoo shaayii fi nu fidde uffiyoo maaliif fidde? Ani rakkoon qabu. Laa deemi fidadhuuti kottu bira gattaa dhugi. Hin dhumatte. Hin ta'u kottu kiyya kana dhugi. Dhumne dhumne. Hin jirti. Dhugi gaafii deema. Kottu taa'i kiyya dhugi yookaan. Kaa fidadha. Ayyee fidadhu kottu. Miskiina bara miskiina yaaboo miskiina nama akka qabu kana. Fidadhe. Fidatte? Ayyee dhugi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Nagaa. Faatimaa akkatti teettanii duuba wayi miita garaa keessatti? Mi. Maal ta'e? Akkatti hin taa'in ka mucaa garaa keessatti jalaa miita. Yoo gaddeebisee bara. Booda funyaan tokko keetii cafallaqa mana jala ta'e. Wanta waan rakkina qabu. Akkamitti akkatti itti jilbifattee funyaan kiyyaayyuu wanni funyaan akkana jaalamateef gaafa awwala garaa keessa jiru guddaa ture jedha. Achi booda dhaluma xiqqoo haati tiyya akkanatti duuda hidhattee olii gadi hin deemtu funyaan na hiitee akkasis na jalaa xiqqoo funyaan kun xiqqaate beektaa? Akka atiillee akkas akka hin goone ilmi kiyya funyaan isaa immoo kiyya caaluu qaba. Kee caaluu qaba? Maal rakkina qaba? Wooma bakka ta'e. Taphadhu kaa mucatti mucattillee tapsiisi kaa. Dabaluma isaa akkana tattaphata. Maara jettee wanni hin jedhin isillee. Mee har'a yeroo rafuu barbaadate dadhabe illee beektaa? Yeroo inni waan nyaatan qopheessate akkasii ofirraa nyaadhee yeroo rafnaa. Suuta deemee deemtu. Tole. Ilmoo sosochoosiin karaa keessatti. Rosa. Haa? Fixee? Laa laa nan qaqqabiinis. Maal Ani ani nama akka na afoo deemuu hin barbaadu ofumaa hin geessan narraa deema. Akka abbaa qabeenya qarqaruutti. Kan na qarqaarte kana qarqaartu duraan maal na qatan? Isii haa qarqaru jinniin maal gooti na qarqaarte. Maal si yeroo Wanti haaromsi waan jiru na baana. Kaamilaan eessa kutte? Suuqii dhayitee moo eessa jirti? Maal jette? Kaamilaa maal taate? Siin haasa'ee jira. Kaamilaan suuqii kutte natti fakkaatti. Achi kuttee? Bareeda. Maali namni akkana namni yaada namaan nu banne? Kaamilaa jedhaatu maal ola kaamilaan maal? Akka jedhu amma sa'aatii laaqana asirratti si bira dheetaa? Yeroo laaqana si bira dheetaa? Ani uffata dhiquu deema. Uffata kee kan adii faatii fi kan wanni bakka natti mul'isine. Kan adii faatii fi qulqullina jechuun xuraa kan xuraa'e natti mul'isine. Kamiicoo waan taate? Isin duratti maa wal bakka takka waliin qabdee si kennuu dhabde? Maaliif uffata adda baastee kamiicoo kaan adda baastee si deemuu dhabde? Ayyee gas si baasa. Siiviitu jira uffata gad si baasu jira. Siif fidaa jira. Maa cuftare? Mana fuudhu jedhee ni cufa. Ayyee si obbisu. Sanuma jiran fakkaate kunniin salphaa keessa jira achi maqsalaa bira. Kaasli homaa si barbaadu? Ayyee kaalsiin achi jirti kaalsii wanni dha inni. Kaalsiin akkam akkam. Natti barbaada sin jaa. Beeki kaalsiin achi jira sin jedha. Ani na si barbaada rakkoon hin jiru. Beeki bara achi jira sin jedha kaalsiin. Maal rakkoo qabara na si barbaada. Kan agarsiis baasa. Anuun baasa. Kaalsiin achi jira si mul'isa bakka kaalsiin jiru. Gabboo barbaade na baasa. Kaalsiin achi jira tole. Ayyaa waan fuuti fuudhi olaa cufa ol deebi'e. Maal gootsi? Shittoo shittoo irraa na urgaayi. Shittoo si bitaa maal gochuu uffata irraa uffata ree? Hayyee naan bitti hedduu namatti urgaayi. Akkamitti jaalala kiyya kana inni naa beekuu didu? Maaliif naa beekuu dide? Mee ani hedduun jaaladheetiin hin jira. Amma garuu maslahaa dha'achuun qaba. Akka isa jira lama addaan baasu. Maaluma mara kana dhufu naan jira turan. Gurbaa yoo akkana ilaalan duriyyee na fakkaatti akkamirraa nama qaba batabbo. Anattu isaan malaa hoosii. Hin dhiqattu hin nyaattu. Waanuma inni irraa jaalate bicha. Wayi dhiira tana waan biraa waan isa yoo argatan irra waan goran jechuudha. Akkam silaa magaalaan bareedduudhaami? Yoo maal jettu bareedduudha. Ati meeshaa guutuun sii galeemi? Guutuun galee jira. Maashaallah daftee qabatte. Yoo rakkoon jiraate natti bilbiletti deemaa bakka. Ayyee kalaas. Hin sodaatin homaa rakkinni hin jiru. Bilbilee si gaafa dhawa kana nu deebi'es ilaala. Yookaan seetitti haa dhufu. Ayyee. Uff narraa kuttee mira bida basii haa godhu. Eenyu kasi bilbilu? Namoonni bilbileera. Eenyu kanamuma guyyaa irraa siman bilbilaa oolan. Amma si bilbilaan yeroo sana silent goote eenyuun? Hin beeku abbaa ta'e bilbila abbaa nama bilbilutu jiru hin beeku inni. Kaasi gaafa dhugaa guyyaa irraa kasi bilbilaa oolan maali? Dhimma kaasaa bara. Kaasee lakkoofsa kiyya gara argatanii natti bilbilanii hin beeku. Rooza! Rooza! Eenyummaan kasi bilbilaa oolu? Kaasi bilbilaa eenyu kasi bilbilaa oolu? Hello? Dhiifama wajjin sin beeku ani. Eenyuma kasi bilbilaa oolu? Si maalitti beeka seetu akkamitti beekan agarree abbaa kana bilbilutti jira hin beeku. Akkamitti meere? Ani hin beeku gara fuudhanii bilbilanis. Hin beeku gara bilbilanii yoo akkaawuntii wanti isinirraa buusu isinirraa argatanii yoo bilbilan malee lakkoofsa kee eenyutti kenna? Akkaawuntii maal sirra? Buuktirra. Buukii maal? Buukii baankii qaba. Baankii si bilbilan. Birrii fudhachuuf maal gochuu yoo mirraa kaasanii baankii irraa na bilbilan. Si maal haa jedhu mee agarree gara natti bilbilan. Kalee halkan si bilbilan halkatti xillee callisee maal yeroo fa'aa dhaggeeffatu. Maal sammuun akkam jijjiirtu si? Hai. Rooza! Bishaan fidi gaa bishaan dhugan. Nu dagachiisuu deemta. Maal dagachiisuu deema bishaan dhugan ofumaa naa qicina mistaa turtere. Anaa miti ka dhoowwate. Inni sitti daakkallee. Reefu barsiimatu jedhee maal taatee dhaqa inni dabatte. Yoo jedhe. Kaasii dubbisee eenyummaa adda baafadhu sin jedhan. Si maalitti beekaa na gaafattan beeku baran. Akkamiin wallaaltaati halkanii guyyaa keessa isaa adda afur bira oola. Maal gochi? Kaasii dubbisee eenyu jedhin. Ana bira itti yeroo an jirre yoo naan haasoftu wajjin. Maaliif wajjin haasa hin beeku baran kun hojii galgala galgala qofa eeganiitti hin bilbilanii an quban qabu. Dhageetta as kenna nuun kaasee kaasuu didde. Hello. Kaamilaa. Maal dubbise Kaamilaa jedhe. Maqaa keetu ni beekan. Hello. Boo eessatti na beektan eessatti lakkoofsa kiyya sii kennu. Eenyu mana si bilbilu? Si maalitti beekaa na gaafattan? Himi sin jedhaan. Ta akkamitti hin dubbattu? Akkamitti hin beeku jette? Yes, fedhiin kiyya naa guutame. Rabbiin hadhuma mana kana si haa baasu, haa baasu, abboo rabbiin si haa baasu. Yaa Rabbi hadhuma tole naa guuti. Maal cuftare? Na dhageetta? Dubbatu. Maalitti beekareen beeyni kaa'ee nuqtaati? Amma booda bilbila kana. Dhageetta? Amma booda bilbila harkatti si Way bilbila kiyya. Bilbila kiyyaa? Ammas dhiisuu dadhabsiis bilbila arra booda harkaan hin qabsiisin jennaan. Bilbila garaa si nyaate moo? Warra si bilbilsantu garaa si nyaate. Maaltu garaa na nyaate ree bilbiluma garaa na nyaate malee maal eessatti beeka garaa na nyaatan? Eessa beeka waa akkatu deemtaasi? Atiin tun ta'a akka. Mucattiin akkam taate? Kaamilaa! Kaamilaa! Roozaa! Roozaa mee dafi gootu! Bishaan wayii biri gootu gaggabde meetiin. Ilmoo garaa jiru gaggabsina fakkaate. Kaamila maal taate? Hin gaggabde. Oo maal taate akkana maal goote? Kaban lama takkaan naan Kaamila Kaamila maal taate? Kaamila Kaamila bishaan kun as akkam Kaamila Kaamila. Hakimi geessinuu laata? Hakimi geessinuu mucaan kanas daa'imni illee garaa jira. Kanas hakimi. Waalaikum Akkamii Costa. Ammallee dubbattu akkuma mana hakimii isaanii calate. Ee, hin dubbattu garuu xiqqoo itti wayyaa ofiin sochooti. Hin dubbattu malee dhiibbaa dhiiga isiittu ol ka'e jedhanii. Waan ilmoo garaa qabduuf sanumaaf malee wayyoofti sochooti. Akkas jedhanii. Ee, mee hin deebi'a. Ala kana mee deebi'a. Ayi. Baay'ee. Kaamila. Hello Kaamilaa maal isa bilbila hin kaaftu? Zamana kana obboleessuma keetii bilbila na jalaa kaasa maal yoo? Kaamilaa dubbadhu haa maal taate? Hayi. Ee, an obboleessi isiiti. Kaamilaa miti. Maal irraa barbaadde kaamila irraa? Garuu obboleessi kee waan dogongorte natti hin fakkaanne kaamilaan tamini taate barbaadde. Kaamilaan tanuma suuqa keessa daleessu saniin barbaada. Ta suuqa keessa daleedu. Ahaa, ni beekte jechuun. Maali maa barbaadde nagumarraa wal beektanii? Qaamaan argitee beektaa wal agartanii? Ee suuquma keessatti wal baranne lakkoofsallee achumatti wal dabarfannee achumatti naaf kennite isillee. Ahaa wal agartan jechuun qaama wal beektanii? Ta'a akkamisin toltee beektaa ofii wayi waan dogoggorte na fakkaata suuqa ganda biraa ta'uu hin dhabu. Akkamii dogongore diimtuu furdoo sanumaan baana malee nama hin dogongore lakki. Diimtuu furdoo maqaa maqaan isii kaamilaa dha diimtuu furdoo maqaan kaamilaa miti bara. Anuma kaamilaa dheetee lakkoofsa naaf kennite lakkoofsa isii. Ahaa diimtuu furdoodha. Ayyee akkas ta'a nama rakkin jiru. Ammaaf hin jirtu yeroo isiin jirtu sii bilbila. Hayyee egaa anillee suuqii deemee isii dhabnaanumaan bilbile suuqii illee hin jirtu cufaadha kanumaaf bilbile hayyee. Hayyee isin dhufu sii bilbila nagatti. Diimtuu furdoo kaamilaa akkamitti akkana ta'uu danda'a? Waan kana tolchee addaafachuu qaba. Ana kaamilaa itti isin lakkoofsa kenneef ana badii dalagee jaartiin tiyya akkam deemu. Addaafachuu qaba kun dalagaa mucattii saniiti diimtuu furdoo taate. Nama shakkisiisti mucattiin sun haalli ishee natti tolle. Maal waa waan akkanaa dalagdeeti? Maal nama akkamitti? Maal dalagde? Akkami waan akkanaa dalagde godhati? Maaf akkana gootas? Waa hunda dhaga'ee jira dhaga'ee. Maa waan akkanaa dalagdee si jedha? Maaliif waan akkanaa dalagdeeti? Jaartii fi adda na baasuufi? Maaluma si godhe? Maal si maal si balleesse? Maal si godhe? Maa waan akkanaa dalagde sin jedhe himi. Maal dalage waan dalage na gaafadhu. Waa hunda takka takka irra ga'e akkamittan kaamilaa jettee bilbila jaartii tiyyaa nama biraatti galtee akka xanaafsuu adda baatu. Anaa miti si kenneefi bar. Eenyu kenneef? Si makkenneef. Maa soodaan mallee waa hunda irra ga'ee jira. Kootu na dhaga'ama. Kootu si. Na dhageessa? Amma yoo akkam si godhe aarii kiyya baya namni. Yoo maal si godhe aarii kiyya baya. Dhageetta? Yoo akkam si godhe amma aarii kiyya baya si jedhe. Maal waan waan akkanaa dalage natti himate. Wanta akkanaa wanta akkanaa dalage fa waa sin jaaladhuuf. Waan na jaalatuufi? Yoo na jaalattu waan akkanaa dalagaa? Ati na Na jaaladhu. dhageetta? Waan na jaalatuuf akkana gootame? Amman tana jaalalli akkana jaarsi namni nama jaalatu badii namaa wanni jedha. Uffata hanke guurii asii mana kanaa dhabee amman tana daqiiqaa takka tana keessatti. Ka'ee amman tana dhabee amman tana irraa akka asii sana caccabsa kana. Kaamila, sitti sitti wayyaa? Maal taate oddoo? Akkam si godha? Maal taate? Kaatee dhageette? Taa'e. Itti wayyaame. Waan jettu. Dubbattee? Ee dubbatte. Ee, natti wayyaa. Ayyee kalaas bishaan wayii bitee. Obboleessi keetiitti hin ta'e. Dhiifama narraa ta'e kan hundaaf aarreetumaan akkas godhe. Waan kana hundaa Roozaa akkana dalagee irra ga'ee jira dubbii. Isitu iyyuu suuqii keessatti anatti kaamilaa maqaan keettee bilbila kan kee namaa kennaa ture. Anaaf si adda nu baasuuf xalaata keenya sitti tureeti amma. Egaa amma irra ga'ee dhiifama naa irraa ta'e. Obboleessi keetii waa himtee? Lakki itti himne akkanaan dubbadhu. Ayyee bareeda goote.